harka fuuni daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network akkasuma dhaggeeffattoota keenya akkam jirtan arra guyyaan guyyaa gabaa lagannaati ummanni Oromoo guutuu Oromiyaa keessa jiru guyyaarraa mormii gabaa lagannaatiin biyyattii raasaa jira ummanni Oromoo akkuma beekamu labsii qeyroon gabaa lagannaa kana labsii fudhachuudhaan bifa qindoomina qabuun guutummaa Oromiyaa keessatti mormii kanatti seenee jira mormiin guyyaa sadiif geggeeffamu kun godinaalee Oromiyaa magaalota garaagaraa keessatti geggeeffamaa jira dhimma kanarratti nutis odeeffannoo kallattiilee adda addaatiin qindeeffannee waa hilloo kiyya as istiidiyootti na waliin argamanii isaan keessaa tokko waa hila kiyya yihuun ingidaati mee odeeffannoo Oromiyaarraa arraan tana qindeeffattee daawwattoota keenyaaf ibsa. Fayyee guddaa galatoomii badaree egaa akkumatti seensarratti si eeruudhaaf fi yaaltee lullee gabaa lagannaa guyyoota sadiif turu hararraa eegalee guutuu Oromiyaatti jechuun bifa danda'amuun hojiirra ooluurratti kan inni argamu anis kutaalee Oromiyaa garaagaraa bakka garaagaraatti bilbilee odeeffannoowwan jiran haala garas jiru hubachuudhaaf yaaleera. Keessuma ani godinaalee lixa Oromiyaarraa wantaa jirudha kan inni walitti qabuudhaaf yaale godinaalee Wallagga afran akkasumas gara godina Jimmaa gara Buunnoo Beddellee fi gara Lubbaa Booritti bilbiluudhaan haala magaalonni fi aanaaleen gara sanatti gara lixa Oromiyaatti argaman keessa jiran hubachuudhaaf yaaleera. Egaa lixa Oromiyaatti sochiin yookaan diddaan labsii yeroo muddamaa kanaan wal qabatee dhalate kan har'a eegale miti kan bakkeewwan hanga torban lammaffaa jalqaban illee ni jiru fakkeenyaaf magaalaa naqamtee kaasuu dandeenya magaalaan naqamtee battalaa manni maree ministeroota labsii yeroo muddamaa kana labsuunsaa dhagaamerraa eegalee diddaarra jiru duula gabaa lagannaarra jiru sochiin kamiyyuu guutummaan guutuutti dhaabbateeti kan inni jiru naqamtee keessatti guyyaa har'aas gara magaalaa naqamteetti bilbileetan turee jiraataan magaalaa naqamtee yaadaanaaf kennaniin ammas sochiin kun guutummaan guutuutti dhaabbatee jiraachuu fi. Magaalonni fi aanaaleen godina Wallagga bahaa kan naannoo naqamteetti marsanii jiran jechuudha qaama diddaa kanaa ta'anii guutummaan guutuutti sochii hundumaa dhaabanii jiraachuu isaaniidha kan inni naaf ibse gara godina Wallaggaa lixaa magaalaa Gimbiittis bilbileetan turee jiraattuun magaalaa Gimbiis akka naaf ibsitetti duulli gabaa lagannaa kun gara godina Wallaggaa lixaa magaalaa Gimbii fi aanaalee fi magaalota naannoo sana jiran keessattis bifa qindaa'een karaa guutuu ta'een geggeeffamaa jiraachuu isaadha kan isheen naaf ibsite. Kanaan wal qabatee waraanni mootummaa garasitti bobbaafamee jiru uummata hiraarsaa akka ture illee naaf kaasteetti dhukaasni tureera magaalaa Gimbiitti haa ta'uuti har'arratti dhukaasa ture wal qabatee miidhaa ga'ee amma yeroo aan bilbile sanaatti adda baasuun hin danda'amne egaa magaalaa Gimbiitti guyyaa kaleessaa dhalataan aanaa dongoroo tokko magaalaa dongoroo tokko achi Gimbiitti humnoota tikaa mootummaatiin ajjeefamuun isaanii yaadatama. Akkasumas hedduun sirasaasaa rukutamaniiru dheengaddas akkasumas tarkaanfii wal fakkaatutu ture egaa haalli Gimbii keessa jiru kun ammas akkuma itti ofitti jiraachuusaadha kan isheen naaf kaaste achuma godina Wallagga lixaa gara magaalaa Najjootti illee bilbileetan ture magaalaa Najjoottis wanti mudatu wooma wal fakkaatudha duullee gabaa lagannaa bifa karaa guutuu ta'eenidha kan inni geggeeffamaa jiru Najjoonis egaa amma osoo hin taane bubbulteetti erga eegaltee duula gabaa lagannaa kana jimaatarraa eegalee uummanni magaalaa Najjoo fi naannoo ishee duula gabaa lagannaa kanarratti qooda fudhataa jira diddaa. Bulchiinsa waraanaa sirna baay'ee mootummaa Itoophiyaa irratti qabu calaqqisiisuu irratti argama har'as miirri sun itti fufeetumaa jira diddaa magaalaa Najjootti mul'atu kana dhaamsuudhaaf humnaan ukkaamsuudhaaf immoo sirni baay'ee mootummaa Itoophiyaa waraana dabalataa magaalaa Asoosaarraa har'a garasittii fe'aa turuu fi qeerroo fi humna waraanaa gidduutti illee wal dura dhaabbannaa cimaan kan mul'atu ta'uudha jiraataan magaalaa Najjoorraa dubbise kan inni naaf ibse haala magaalaa Najjootti mudatu hamaadha baay'ee hammaataadha yaaddessaadhaadha wanti inni jedhee kan inni naaf kaase kana bu'uura godhachuun immoo uummanni hanga bosonatti baqachuu bosonatti dhiyeessuu lubbuu fi baraarfachuudhaaf hanga bosonatti dhiyeessuutti illee haala inni ga'etu jira. Egaa magaalonni naannoo sanatti argaman aanaaleen naannoo sanatti argamanis qaama diddaa kanaa ta'aniiru kanneen akka mandii eeruun ni danda'ama kanneen akka qilxukaarraa eeruun ni danda'ama humnoonni tikaammoo hawaasa hiraarsuu itti dhufanii jiru gara dambidoollottis bilbileetan ture godina qeellaa Wallaggaa magaalaa dambidoollottis sochiin jiru sochiidhuma wal fakkaatudha duulli gabaa lagannaa karaa guutuu ta'eenidha kan inni geggeeffamu irratti argamu.
magaalonni godinicha kanneen akka qaaqee, caanqaa, gabjeeda, jimmaa, horroo, gidaamiif kanneen biroonis qaamuma diddaa kanaa ta'aniiti kan isaanii argamanii karaa guutuu ta'een hawaasni miira tokkoonidha diddaa sirnicha irratti qabu duula gabaala gannaa kanaan ibsachuu irratti kan inni argamu. Egaa kana wal qabatee humnoonni xiqqaa yookaan waraanni garasitti bobbaafamee jirus hawaasa hiraarsuu itti ufee akka jirudha kan inni naaf kaase. Egaa dambidoolloonis akkuma naqamtee gimbii Najjoo fi kanneen biroo dursiteeti kan isheen sochii kanatti seente. Magaalaa dambidoolloo keessatti tarkaanfii humnoonni xiqqaa fudhatanii lubbuun namaa darbuunsaas ni yaadatama. Hedduunis miidhamaniiru. Guyyaa kaleessarraa kaasee immoo hidhaa fi reebichi itti ufee jiraachuusaadha jiraataan magaalaa dambidoolloo irraa dubbifne. Kan inni nuufime magaalota kanneen irraa namoota dubbifne yaadi isaanii maal fakkaata? Wanti achi jiru maal fakkaata waan jedhu ilaalle gara magaalotaa fi godinaalee birootti immoo deebina. Sagalee isaanii ogeessi tekniikaa keenya Abdii Jamaal qopheesseera jedhee tan abdadha. Miidhageenya walitti haa deebina. Magaalaan Najjoo to'annaan yeroo jira galtee jirti. Itti dabalee kun haroota waraanni karaa mandiyyaa sootaatti hidhatee qaba. Kanana jira adeemaa jirti dhufe oolanii sagalee hin jireetti kan inni magaalaa galee jira. Uummanni ammoo hundi jechuudha. Caakkaatti inni iddoo keessa kan jiru yeroo illee hundi hundi bakka qabateera. Bakka magaalaa Najjoo keessa sodaa guddaa jira jiran. Bakkeen kun daldalli gaafa jimaataati taatee hanga haati dhee suuqee hundi hundi kafanamati kan jiru magaalaa Najjoo keessa daldalli jiru baankiin jiru bakka bakkeen hundi hundi dhaabbatee kan jiru jechuudha. Mee magaalota naannoo sanaa haala jiru naaf ibsuu dandeessaa? Naannoo magaalota naannoo Najjoo jiran. Magaalota naannoo Najjoo jiran keessaa hundumaa bakka asoosaa kaasiyyaatti lamma finfinneetti kan jiru. Kaayyoon shifaadhaa hojii namtoo dhaabbateeti kan jiru. Lagannaan qabu akka magaalaa Najjootti kan jalqabe jimaata isaan naannoo sa'a torbaa kaasuuti. Warri kaan immoo akkuma bakkee akka guutummaa Itoophiyaatti ta'e hin jettu daddafummaa irraa jalqabanii jalqabanii jalqabaniiru. Kanneen sochii geejjibaa irratti hin jiru. Kana kadeessaadhaan daddaasaa na siisan illee wanti hundi keessaa sochii wanti jira jira kan jiru. Kan jiru kan jiru kan socho'a. Magaalota naannoo naqamtee jiran birootti akkam duulli gabaa lagannaa kun cuffee jira moo? Wallaggaa kan keessatti sochii kan illee hin jiru kan jiru. Haadha jennee beekamaa jiraatiin biyyaa sodaa. Kofuma shiraa qopheessanii doonii jarbatanii raawwatanii uummataan sochii darbatu jiranii uummata garafaa turanii kofuma jarbatanii kun of ijaarraan namoonni hundumtuu daandii hin cufanne garuu suuqiisaa mana hojiisaa hundumaa jechuudha raawwatee mana manatti deebi'ee mana mana keessa jiraa garuu namoota mana mana keessa gadi baasuu daandii gochaa jiru horiintuma karaa gahaa deemanii akkasuma hospitaalota mirgaasoo namni raawwatanii hospitaalaan mobaayilii caalchisaa mara jechaa jiru. Madaaliin gaaddisuun gaafa gaaddisuun immoo dubbii kaasuu barbaadan waswaayee dandeenyee abbaa wajjin deeggaraan itti jiranii. Maal irratti darbatanii boombii? Karaadhuma irratti darbatanii boombiin bakka namni gamiin ofuma darbatan shiroo mataa isaanii qopheessanii darbatan ofuma isaanii uummatatu darbata jechuudha uummata irratti dubbifatan jiru. Amma nama reebaa jiru nama hidhaa jiru? Nama guyyaa har'aa nama qaban jiran qaban garuu guyyaa kadhachaa namoonni baay'een qaban. Mee haalli yookaan sochiin magaalotaa fi aanaalee ollaa sanaa jiranoo maal fakkaata? Aanaalee irratti namoota baay'ee meeshaa irraa dhufuun ta'an ileedhaan baay'ee rukutanii miidhaa jiru kan jiran jira. Magaalaa Shankaa irraa qaaqee keessaa akkasuma karaa garjeera bakka jiran keessaa namoota biyyaadhaan miidhaa jiru tumaa jiru kan jiran jira. Meeshaa irraa dhufuun ta'an guyyaa irraa rukutanii namoota miidhaa jiru. Duulli gabaa lagannaa kunoo galameeraa karaa guutuu ta'een akka godinichaatti? Duulli gabaa bunaa lagannaa gabaa guyyaa har'aa baay'ee cimee jirama. Gara bal'ina keessatti hundumtuu hojii hojjennu jechuudhaan hojii dhiisanii guutummaan hojiidhaa beeranii hojii hojjennu kumaanti poostii namni muraa kan jiru gaafatu guutummaa guutuutti hojii dhaabbateera. Manni kumaanni banaa ta'ee jiru hin jiru. Tolegaa Yihuun akkuma beekamu liqii Oromiyaa dhiyeenya kana kaasetu mormii keessa jira. Humnoonni mootummaa lubbuu lammiilee Oromoo hedduu akka ajjeesan gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Keessattuu mormii magaalaa Naqamtee fi Mandii akkasuma Dambidoolloo keessatti
wal dura dhaabbannoo humnoota mootummaa fi uummata gidduutti ta'een humnoonni mootummaa uummataaf naasuu hin qabne dhiiga lammiilee Oromoo dhangalaasaa akka turanii fi lubbuu lammiilees galaafataa akka turan gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Mee mormii kana keessatti balaan namarra ga'e yookaan lubbuu namaa bade qabeenyi manca'e hanga odeeffattee keessatti waan dhageesse qabdaa? Addatti immoo aanaa noolee keessatti bulchiinsi magaalatti wal gahiif uummata yaame uummanni akka didelleedha odeessi jiru kan mul'isu. Hanga dhageessetti rakkoon uumame jira hanga odeeffannoo argattetti jechuudha. Rakkoo akka waliigalaatti uumame kaasuu fi tibbanaa irra deddeebiin rakkoon mudataati kan inni jiru godinaalee lixa Oromiyaa kanneenitti. Fakkeenyaaf magaalaa Naqamteetti lubbuun nama lama darbeera, magaalaa Uggeetti lubbuun nama tokko darbeera, Gimbiitti lubbuun nama tokko darbeera, akkasumas magaalaa Mandeetti lubbuun nama lama darbeera, Dambidoollootti akkasii darbees immoo namoonni rukutamanii miidhaa garaagaraa keessummeessanii manneen wal'aansaatti argaman akkuma tibbanitti jiru. Kanaan naannolee kaabbaa kanatti kaastee anis odeeffannoo har'aa argadheen kan mul'isu bulchaan aanaa hawaasaa walga'iidhaan afaan fajjeessuudhaaf fi yaalaa turaniiru. Kaabinoonni aanichatti argaman kanaan duras irra deddeebiidhaan qeerroo fi hawaasaa aanichaa dararaa turuu isaanii oduudhaan illee hordoftoota keenya biraan ga'aa turreera. Egaa humnoonni etikaa yookaan waraanni sadarkaa olaanaadhaan lixa Oromiyaatti bobbaafamee jiru kun ammas hawaasa hiraarsuu ittuma fufeeti jira. Gara jabina hamaadha kan isaanii mul'isaa jiranii uummata irratti. Egaa iddoowwan silaa erre yookaan yaada jiraattota dhageessisneen alattis magaalaa Shaambuu fi godina Hora Gudduu Wallaggaatti karaa guutuu ta'een duullee egaa baalagannaa kun itti uffee jiraachuu odeeffannoon arganne ni mul'isa. Hojjettoonni warshaa shukkaaraa fincaallee qaama duula gabaa lagannaa kana ta'aniitu jiru. Gama kan birootiin gara godina Jimmaatti cehuu dandeenya. Akkuma hundi keenya quba qabnu gaa miseensonni paarlaamaa Jimmarraa bakka bu'an walitti mormii labsiin kun labsamutti guutummatti dura dhaabbatan waan jedhamu jira. Kun oduu gammachiisaadha uummata Oromootii fi dhuguma yoo ta'e miseensonni Jimmaa bakka bu'uun paarlaamaa keessatti argaman mormii walitti gaggeeffamutti sagalee guutuun dura akka dhaabbataniidha. Kun ammoo waan guddaadha. Akkasuma immoo godina Iluu Abbaa Booraa keessattis mormiin kun itti fufee akka jirudha. Mee achirrattis namoota dubbistee maal akkasiin jedhan daawwattoota keenyaaf ibsa. Kanatti kaaste bakka buutonni uummataa godina Jimmaarraa filatamanii miseensota mana maree bakka buutota uummataa ta'anii jiran jechuudha. Karaa guutuu ta'een labsii yeroo muddamaa kana dura dhaabbachuu isaanii anillee odeeffannoon argadhe ni mul'isa. Kun waan fakkeenyummaa qabudha. Asirratti miseensonni mana maree bakka buutota uummataa naannoo Oromiyaa keessaa filatamanii achi keessatti qooda fudhataa jiran akkuma waliigalaatti diddaan labsii kanarratti mul'isan seenaadhuma biyyattii keessatti kan jalqabaadha. Fakkeenyummaa guddaadhaan kan eeramudha. Sagalee namoota 88tu mormeedha kan jedhamaa jiru. Sanaan olillee ta'uu akka danda'udha odeeffannoon kan inni mul'isu. Egaa kana ergaa jenne gara magaalaa Jimmaa fi naannoo Ashee maaltu ture waan jedhu irratti haaceen duulli egaa baalagannaa magaalaa Jimmaa fi naannoo Asheetti tures guutummaan guutuutti hawaasa hunda kan hirmaachise ture, sochii hundumaayyuu kan danqe ture jechuun ni danda'ama. Kana wal qabatee dhukaasni tureera magaalaa Jimmaa keessatti. Haa ta'uuti akkuma jalqabarrattis kaasuudhaaf yaali hanga odeeffannoo kana qabannee istuudiyoo seenitti miidhaa dhaqqabee adda baafachuun hin danda'amne dhukaasni itti fufee jiraattonni kan isaanii kaasanii. Daandiiwwan gara magaalaa Jimmaatti geessan hundumtuu guutummaan guutuutti cufamanii jiru. Magaalaa Jimmaa keessa konkolaataan hin bahu, magaalaa Jimmaa konkolaataan hin seenu. Kanneen akka Aggaaroo, Aanaa Gommaa, aanaalee naannoo sanatti argaman biroo, Sabroo, kanneen biroo keessattis bal'inaan geggeeffamaa jiraachuudha. Jiraattonni garasii dubbifne kan isaanii nuuf mirkaneessanii. Egaa mormiin kun gara godina Iluu Abbaa Boor magaalaa Mattuu fi naannoo isheettis ceera. Jiraattonni magaalaa Mattuu fi naannoo ishees miira tokkoonidha sirna kana dura dhaabbachuu irratti kan isaanii argamanii. Duulli gabaa lagannaa kun itti fufee jira. Magaalaa Mattuu fi naannoo Asheetiin alattis gara godina Buunnoo Beddelleettis yoo ceene haaluma wal fakkaatudha kan arginu. Magaalaa Beddelleettis sochiin hundumtuu dhaabbatee jira. Cooraa, Gachii fi kanneen biroo aanaaleen biroonis qaamuma didda duula gabaa lagannaa kana ta'anii jiru. Egaa waliigalaan bakka hundumaatti tokko tokkoon maqaa irra fituudhaaf dandeenyu akka lixa Oromiyaatti sochiin jiru karaa guutuutiin kan milkaa'edha jechuun ni danda'ama. Haala daran nama boonsuun hawaasni sirnicha dura.
irra dhaabbachuu irratti argama. Tokkummaan wal dhaga'uun miirri qeerroo fi hawaasa gidduu jiru akkasumas poolisiin Oromiyaa qeerroo fi hawaasa dhaga'uu irratti wanni isaan mul'isaa jiran waan jajjabeeffamudha. Egaa Badurii, egaa haalli godinaalee lixa Oromiyaa keessatti ture kana fakkaata. Erga jennee atis bakka garaa garaatti bilbilaa turuu kee nan beekaa odeeffannoowwan kallattii garaa garaatiin funaanaa turteetta. Keessumaan gara godinaalee Arsii lixaa, Arsii fi Baalee sanaa wal qabate kibba Oromiyaatti waan jirus akkati hordofaa turte quban qaba. Mee hordoftoota keenyaaf ibsi maaltu ture godinaalee kanneenittoo maal fakkaata duulli gabaa lagannaa kun? Tolegaa yihuun akkuma tuukaastee mormiin gabaa lagannaa akkuma waliigalatti guutuu Oromiyaa keessatti labsamee godina Arsii magaalaalee garaagaraa keessatti gaggeeffamaa akka ture odeeffannoo jiraattonni nuu kennan irraa hubachuun danda'amee jira. Keessattuu magaalonni akka Shaashamannee, Ajjee, Dodolaa, Dodotaa, Asallaa, Arsii Nageellee akkasuma immoo Godolchaa kanneen jedhaman akkasuma immoo magaalonni akka Hasaasaafaan mormii kanatti bifa guutuu ta'een seenanii qaamonni hawaasaa garaagaraa irraa qooda akka fudhateedha odeeffannoon jiraattonni nuuf kennan kan mul'isu. Akkasuma immoo godina Baaleettis yoo dabarree bifa wal fakkaatuun keessattuu magaalaa Roobee ganamaan kaa'ee uummanni dukkaannan isaa akkuma galgala cufetti waan badeen qabu humnoonni mootummaa achitti bobbaafamanii jiran ammoo dukkaannan keessan banaa jechuun sagalee ol kaasanii lallabaa akka turan odeeffannoo arganne raawwachuu ni danda'ama. Dabarees humnoonni mootummaa magaalaa keessa bobba'uudhaan dargaggoota kan argan reebuu tumuu akkasuma ijoollee motora fa'aa oofan tumaa akka turanidha odeeffannoon achirraa arganne kan mul'isu. Uummanni garuu hanga odeeffannoo kana qindeessinitti guutummaan guututti dukkaanan isaanii cufanii mormii gabaa lagannaa kanatti akka seenanii manneen barumsaa, baankiiwwanii fi walumaa galatti sochiin hawaasaa hundi dhaabbatee akka jirudha odeeffannoon jiru kan mul'isu. Baalee magaalota garaagaraa keessatti mormiin fakkaatan akkanaa kun kan gaggeeffamudhaa. Gara kibba Oromiyaa Mooyyaaleetti yoo deemnes magaalaa Mooyyaalee keessattis mormiin kun bifa wal fakkaatuun gaggeeffama akka ture odeeffannoo arganneerraa hubachuun ni danda'ama. Keessattuu magaalaa Mi'oo Hiddii Lolaa jedhamtu keessatti uummanni hiriira ba'ee dhaadannoolee garaagaraa sirna baay'ee wayyaanee kana abaaran dhageessisaa akka turanidha. Gara godina Gujii yoo deemnes magaalaa Bulee Horaa keessattis mormiin fakkaatan gaggeeffama akka ture sochiin hawaasaa hundinuu dhaabbataa akka ture dhagaa odeeffannoon jiru kan mul'isu. Gara Adaamaa yoo dhufnes magaalaa Adaamaa keessattis mormiin fakkaatan gaggeeffamaa oolee jira. Haa ta'u garuu magaalaa Adaamaa keessatti sochiin baajaajiilee tokko tokko akka turanidha. Kun sirrii akka hin ta'in yaadne jiraattonni nuuf kennan ni mul'isa. Dhuguma wayita uummanni Oromoo mootummaa kana waliin falmaa hadhaawaa kana keessa seenetti dantaa ifiif jecha sochii qeyroon labse kana dura dhaabbatuun sirrii akka hin taanedha yaadne jiru. Shaashamannee keessattis akkasuma humnoonni mootummaa bobbaafamanii dargaggoota reebaa akka turan keessattuu immoo sabaaf sablammootatu baay'inaan achi keessa jira naan jee namni naan dubbise tokko namootni sun akka dukkaana isaanii bananii hojjetan mootummaan dhiibbaa godhullee garuu namoonni hubannoo hin qabne ganama bananii gara waareetti immoo deebi'anii cufuudhaan mormii uummanni Oromoo gaggeessaa jiru kanatti akka dabalamanidha jiraatan naannichaa kun kan natti hime. Meegaa jiraattota dubbiseetiin jira sagalee isaanii magaalaa Roobee fi Shaashamannee irraa jechuudha daawwattoota keenya dhageessifnee gara odeeffannoo biraa waan qabnuuf achitti dabarre wayya. Baalee Roobee amma yeroo kanatti manneen akka guutuu cufamanii jiranii. Jarri ammoo humni waraanaa ammoo jaratti warra baajaajii lamaan tokkaa of dura oofaa daandeemanii waldee jaratti jira. Namoonni beekanii jiranii. Kan irraa ammallee sagalee guddistuudhaan ganda keessa deemanii kumaan poostiin hojii mana keessan banaa yookaan tarkaasii irratti fudhatamuu fudhatamaa dhufu nama qofa jedhanii akkasitti mana sodaachisaa jiranii uummanni ammoo sodaa wayituu hin qabu balbala ofii cufatee ofirraa taa'aa jira. Baajaajiin ammoo baajaajiin lamaa bahii ijoolleen qabattee jirti. Baajaajii san duukaa ammoo humni waraanaa deemaa akka ijoolleen baajaajii san karaa irraa dhaabsisuu dhaabuu yoo jirre yaaltee tarkaanfii fudhachuuf natti fakkaata. Uummanni ammoo walitti himee jira walii wal ga'ishee jira. Ammallee sagalee guddistuudhaan wayitaa lallabanii banaa jedhan ammoo namoonni Oromootaa kan balbala keessan saaqaa mootummaan waan hin jiru seetanii barbaachisan cufanii taa'anii jiranii warri federaalaa lallabaa deema.
umumnya kan kalau di kira agak jirat tidak terkait seperti naga besar nanti kalau tak ini jadi guru mangu saran kan kekadang ini bukan kita sokin gitu mungkin orang aku satu pengguratan orang aku satu aku juga orang aku satu di mana ini kita kerana ini jiran Kalau kita berjumpa dengan orang yang kita kenal, Geru amu ini semua ini tabatnya lah manusia jelaga murt cuman kita kalau kamu curi orang ini amal orang ini curi tabatnya jelas cuman ya manusia ini tabatnya manusia ini tu manusia ini kalau cuman kita manusia amu mata kerja nama manusia macam tabatnya jelas. Ada nama saya tinggi tu. Orang biasa manusia ni bukan orang kamu curi atau orang internet itu orang curi orang baru orang orang kamu curi. Amal orang ini kalau cuman orang kawat ini dalam curi orang kita nama baru orang amal geru macam cuman murt cuman kita. Alu juru akalnya bagus tu, cukup marah ni jira. Mana mesti cuma marah, mana barang tu cukup injuru transport ini cukup injuru ada kalle. Gambar lagi ni apa ni? Jualan tak ada, jualan macam ni dia jualan orang tu korang tu jualan ni korang tu ni faris kama apa cakap ni? Dengan jualan ni jualan orang jualan macam nak ni tu jualan macam orang apa ni? Tu korang hebat jira ni. Nampak ni mana ni jira ni macam ni kan? Nama sebegini tak? Orang ni nak ada jualan macam orang kabar hebat ni. Jadi saya cuma lakukan dengan wajah terbentang dia. Jadi nama orang lakukan dia. Ada demarang ini, ini juga demarang itu. Eh, hal ini masalah yang sebenarnya itu adalah masalah sebenarnya koperan yang jadi. Akin transport ini sama bahas ini dari koperan yang India ni, bahas ini dari bahas ini dari masalah India ni transport ini juga. Kalau beri kita aje sedikit awak sahaja, lalu jangan transport ini dari India kerana kita ini bahas itu siapa yang fakat kali ini sama bahas ini koperan yang cuma ada masalah berbeli koperan yang cerah. Asli nano, mungkin ada dua lagi cara kan?